Hojjechuun online workii jedhu yeroo ammaa sammuu baay'ee keenya keessatti akka waan salphaan dadhabbii fi dandeettii tokko malee qarshiin itti argamu nutti fakkaata. Baay'een keenya jechuma online jedhu qofa waan nageenyuuf salphaa fi dadhabbiin qabu jennee tuban. Garuu kun dogoggora guddaadha. Kamitti akka ta'e immoo isinitti keessumattuu miidiyaalee hawaasaa akka TikTok irratti guyyaa guyyaadhaan namoota baay'eetu ba'ee bilbilaaf intarneetii qofa qabaannaan liinkii kanaan galaa rijister godhaa haala salphaan qarshii agas hojjedhaa jechuun uummata burjaajessaa nu gowwoomsaa oolu. Which is completely wrong. Wanti dadhabbii malee tola dhufu tokkollee hin jiru. Fagoomaaf deemna. Dhiyeenya kana dhimmi airdroppii dargaggoo keenya maal akka godhe yaadattanii maraachaa hin turre mana bunaa jala mana barumsaa lafa deemu hundatti even mana amantaa keessa teenyee baay'een keenya bilbila keenya taap gochaa turre. Garuu dhumarratti maal akka ta'e ni yaadanna hundumti keenya iyyuu. Har'a viidiyoo kanaan dogoggora kana hundumaa isaatiillee gaaffilee gurguddoo sadii deebisna. Tokkoffaa hojiin onlaayinii dhugaan akkamitti hojjetama? 2 hojii onlaayinii akkamiitu hoo bu'aa jabaa qabaa? Akkasumallee hojiiwwan kana hojjechuuf hoo maaltu nu barbaachisaa kan waliin ilaallu ta'a jechuudha. Viidiyoo kanaan hojiilee onlaayinii 5 kan bu'aa dhaabbataa gaarii fi iskiilii guddaa isin barsiisan isiniif hima. Hojiiwwan 5 kunneen dhugumaan yoo itti dadhabne zeeroo irraa kaasee jireenya keessan jijjiiruu danda'a. Qoy garuu waan tokko beekuu qabdu. Karaa qaxxaamuraa fi alkallattiin bu'aan onlaayinii irraa argamu tokkollee hin jiru jechuudha. Ishee kana jala murtaniiti hubachuu qabdu. Karaa qaxxaamuraaf alkallattiin bu'aan onlaayinii irraa argamu hin jiru. Garuu namni tokko kutannoodhaan konsistenti ta'ee cichee waa tokko irratti of fooyyessaa yoo hojjete jijjiirama ajaa'ibaa jireenya isaa irratti fiduu danda'a. Telegram channelii keenya description boxii fi comment boxii irra join gochuun wantoota adda addaa achirratti posti goonu argachuu dandeessu jechuudha asumaan. Maatii kanaaf immoo haaraa yoo taatan channelii keenya subscribe gochuun subscribersii 20,000 yeroo dhiyootti waliin haa gallu waliin haa guddannu isiniin jennaa. Mana viidiyoo kana baay'ee akka jaallattan shakkiin qabu. Kanaaf VPN keessan on gochuun viidiyoo kana haga dhumaatti ilaalaa isiniin jedha. Amma kallattiin gara hojiilee onlaayinii 5 keenyaatti haa dabarru. Tokkoffaa YouTube Automation. Onlaayinii irratti hojiin jalqabaa fi inni guddichi YouTube Automation jedhama. Kun namoota baay'ee ficcitiidha. YouTube Automation jechuun YouTube irratti fuula kee osoo hin agarsiisin kaameraa fuuldura osoo hin taa'in YouTube chaanalii banatanii viidiyoo hojjechuun kaampaanii yookaan dhaabbata qarshii fidu uumuudha. Namoonni baay'een YouTube irratti qarshii hojjechuuf kaameraa dura dhaabbachuun qabaa akkasumallee meeshaalee qaalitu na barbaachisaa jedhanii yaadu. Garuu chaanaloonni gurguddoon nuti guyyaa guyyaan ilaalaa oolu kan namni tokkollee keessatti hin beekamne baay'eetu jiru. Isaan kun faceless channels jedhamu. Yookaan chaanalii fuula keenyatu hin agarsiisin irratti hojjennu jechuudha. So namoonni kunneen haala kamiin meeshaalee gurguddoo fi kaameraa fuuldura osoo hin dhaabatin YouTube irratti milkaa'anii haala kamiin Ji'aan qarshii hojjetu kan jedhu haa ilaallu jechuudha. Hojii YouTube Automationii wantoota gurguddoo 4 qaba. Tokkoffaa iskiriptii yookiin tooppikii waa'ee viidiyoo sanaa qopheessuu. Lammaffaa voice keenya waraabuu yookaan AI fayyadamuun voice generate goonee qopheessuudha. Sadaffaa baay'ee barbaachisaa kan ta'e viidiyoo sana haala gaariin edit gochuudha. Gaafan akkasiniin jedhu sodaachuun qabdanii yeroo yerootti viidiyoo editing skill keessan guddisaa deemtu waan ta'eef jalqaba irratti baay'eedhuma gaarii ta'uu qabu. Afuraffaa thumbnail gaarii ta'e kan viidiyoo sana ibsu qopheessuudha. Yeroo jalqabaatiif hojii kana hundaa ofii hojjechuun salphaa miti. Garuu AI toolii wantoota kana afran qopheessuuf nu gargaaran hedduutu jira waan ta'eef don't worry. AI toolsiin iskiriptii barreessuuf nu gargaaran baay'eedha. Isaanis kanneen akka ChatGPT keessumaa ChatGPT'n kontentii afaan Ingiliffaatiin hojjetamuuf baay'ee gaariidha. Akkasumallee kontentii biyya keessaa kanneen akka Amaarik kontentii fi afaan Oromoo hojjechuuf AI tooliin iskiriptii barreessuuf haala gaariin nu gargaaru Gemini AI'dha. Geminiin
Akkuma baay'een keessan beektan afaan Oromoo fi afaan Amaariffaa haala gaariin barreessa. Kan akka bu'aa tokkotti fayyadamuu dandeenya. AI toolsii baay'eetu jiru. Garuu iskiriptii gaarii ta'e barreessuuf AI toolsii kunneen ga'aadha jechuudha. Voice overiidhaaf immoo AI'n firii ta'anii fi keessumaa content international ta'an hojjechuuf nu gargaaran kan namoonni baay'een fayyadamaa jiran 11 Labs jedhama. 11 Labsiin voice overii baay'ee gaarii ta'e qaba. Even voiceewwan 11 Labsidhaan hojjetaman kan namaa fakkaatu kan families ta'e kan meelii for free 11 Labs fayyadamuun iskiriptii AI'dhaan barreeffame irratti paste gochuun generate gochuu dandeessu. Voice generate gochuuf limitii qaba. 11 Labsiin jechuudha. Garuu optioniin ani fayyadamaa ture Gmailii baay'eedhaan sign up gochuun yeroo tokko dhumu tokkotti fayyadamuu dandeessu. Kontentii biyya keessaaf faceless channel hojjechuuf jalqaba irratti osoo maayikiin bitatiin voice recorderii bilbila keessan irra jiru lafa namnii fi waciin jirretti sagalee record gochuudha. Kanaan booda gaa viidiyoo kana edit gochuudha. Viidiyoowwan bilisaa yookaan stock footage pixelsii yookaan pickup by irraa fuutee CapCut yookiin Premiere Pro'n fayyadamuun voice sana faana viidiyoo keessa irratti hundaa'uun edit gootuu jechuudha. Inni lammaffaan freelancing. Freelancing jechuun dandeettii dhuunfaa kee yookaan iskiilii qabdu fayyadamuun intarneetii irratti namoota biyya alaa fi biyya keessa jiraniif tajaajila kennuun kaffaltii fudhachuudha. Akkuma miseensa irratti jedhee dandeettii malee hojiin onlaayinii hin jiru. Freelancing irratti dandeettii keetu gurgurama. Wanti ijoon freelancing irraa dandeettii keetii jechuudha. Dandeettii akkamii yoo jettan immoo video editing, graphic design, web development, copywriting or data entry ta'uu danda'a. Namni iskiliiwwan kana keessa wootaatti tokkollee qabu internationally hojjechuu barbaade jalqaba irratti pilaatfoormiiwwan freelancingii kanneen akka Upwork, Fiverr yookaan freelancer.com irratti profaayilii kee haala gaarii fi bareedaa ta'een uummatta. Portfoliyoo yookaan hojii kee kan kanaan duraa achirratti kaawwattaa jechuudha. Portfoliyoo gaarii akkaataa itti hojjetattan Telegram channelii korra seenuun naquunnamuu dandeessu. Tola gaadisiniif godhaa jechuudha. Waa'ee portfoliyoo keessan irratti gaadisiin gochuu nan danda'a jechuudha. Sana booda namoonni hojii barbaadan yookaan clients hojii isaanii posti godhuu ati immoo hojii kana bifa kanaanan siif hojjedhaa jettee propozaala barreessitee ergitaafi. Yoo si dorgomsisee si filate hojjettee kaffaltii kee fudhatta. Laaptooppii yookaan bilbila intarneetii iskilii tokko nati irratti professional taate akkaataa clientii waliin dubbatan yookaan communication iskilii qabaannaan ji'a tokko hanga ji'a lama dorgommiidhaan dabarsuu dandeessa. Garuu yoo clientii tokko argattee 5 star review sii kenne immoo hojiin haala gaariin siif dhufaa jechuudha. Kaffaltiin isaas $1 waan ta'eef galii kee baay'ee jijjiira. Dabalataan namoota addunyaa guutuu waliin hojjechuun professional networkii uumta. Galii dhuunfaatiin argatu caalaa namoota akka keessi fakkaatan pilaatfoormii sanarra jiran waliin wal uumuuf wal arguuf carraa argattaa jechuudha. Akkasumallee biyya keessaas clientiin haala kanaan argamuu danda'a. So dursa wanti isinirraa eegamu iskilii dorgommii kana keessa isin galchee isin moosisuu danda'u qabaachuudha jechuudha. Sadaffaa Dropshipping. Hojiin sadaffaan daldala ammayyaa Dropshipping jedhamudha. Dropshipping jechuun e-commerce daldala interneetii keessaa tokko ta'ee oomisha yookaan piroodaaktii dhuunfaa keetii osoo harka keessan qabaatiin mana kuusaa yookaan weeraawusii osoo hin kireeffatin meeshaa namoota biroof gurguruu jechuudha. Ati akka riqichaatti yookaan biriijii gidduu dhaabbachuun bitaa fi gurguraa yookaan nama bituu fi nama gurguru walitti fiddaa jechuudha. Fakkeenyaaf meeshaan tokko weebsaayitii AliExpress irratti $5 yoo ta'e ati immoo teelegiraamii kee yookaan feesbuukii kee yookaan sooshaal miidiyaa fayyadamtu irratti $20 gootee fakkii meeshaa kaa'uun namni teelegiraamii kee irraa suuraa meeshichaa argee itti gammadee gaafa ordersii godhu ati $5 sanaan sapplaayerii AliExpress irraa bittee kallattiin gara namicha meeshaa sana barbaadeetti gurguruudha. Faayidaan kee
15 ta'a jechuudha. $5 kana supplierii irraa fuutee ofii kee $20 gaafa gurgurtu bu'aa $15 argattu jechuudha karuma salphaa. So Itoophiyaa keessatti pilaatfoormii namni baay'inaan irratti argamu kanneen akka Telegiraamii, Feesbuukii fi TikTokii fayyadamuun hojii kana hojjechuu dandeessa. Namoonni hojii kana hojjetanis yeroo kana baay'eedha. Anillee waan akkasii keessumaa Feesbuukii Marketplace irratti yaalaan ture. So hojiin kun hojii e-commerce bu'aa qaban keessaa tokko ta'uusaaf aniyyuu ragaadha jechuudha. Afuraffaa online tutoring. Arfaffaan namoota dandeetti barsiisuu fi beekumsa addaa qabaniif hojii jabaadha. Online tutoringiin or teachingiin beekumsa qabdu tokko intarneetii fayyadamtee namoota barsiisuun qarshii argachuudha jechuudha. Fakkeenyaaf barataa yuunivarsiitii taatanii barataa iskuulii baratu onlaayiniidhaan barsiisuu dandeessa. Wanta salphaadha jettee dhiistu baay'eensaa barattoonni baay'een qarshii kaffaluun barachuu barbaadan hedduutu jiru. Kanaaf wanta beektan tokko onlaayiniidhaan yeroo boqonnaa keessanii nama barsiisa. Namoonni beekumsa kee irratti hundaa'anii sa'aatii dhuunfaa isaanii si biratti buuk godhatu. Sana booda zuumii yookaan Google Meet irratti wal argitanii barsiiftanii jechuudha. Telegiraamii fayyadamuunis hojii kana hojjechuu dandeessa. Yookaan immoo YouTube akkaawuntii banattee achirratti viidiyoo babbareedaa hojjechuun yeroo gabaabaa keessatti milkaa'uu dandeessa. Egaa akkuma isiniin jedhe wanti salphaan hin jiru. Dachiima kanarra yeroo jiraannu wanti salphaatti nuti argachuu dandeenyu yookaan karaan qaxxaamuraa salphaadha jedhamu hin jiru. Garuu yoo itti dadhabame nama milkeessa. Namoonni karaa kanaan milkaa'an baay'een isaanii wanta kana keessa darbaniiru waan ta'eef waan hin danda'amneef hin jiru. Yookaan sababa nuti dhiyeessinee kanan danda'u yookaan sanan danda'u jechuu dandeenyu hin jiraatu jechuudha. Shanaffaa digital product selling. Hojiin inni shanaffaa fi inni baay'ee ani jaalladhu digital product selling jedhama. Meeshaa dijitaalaa jechuun oomisha harka dhuunfaan hin qaqqabamne kan intarneetii irraa daawunlood godhamu jechuudha. Fakkeenyaaf e-booksii yookaan macaafa dijitaalaa, courses yookaan koorsiiwwan, viidiyoo, templates karaa dijitaala ta'een gurguruu dandeessu jechuudha. Meeshaawwan kunneen kan nuti e-booksiin yoo fudhattan booksiin kan nuti bignee fayyadamu jira. E-booksii gaafa ta'u garuu kan dijitaalaa waan ta'eef kan nuti qaqqabannu osoo hin taane bilbila keenya irratti yookaan immoo divaayizii nuti fayyadamnu irratti daawunlood goonee achuma irratti kan itti fayyadamnu warreen kana fakkaatanii jechuudha. Oomisha kana ati yeroo tokko qofa hojjetta. Garuu namoota 10,000 irra deebitee gurgurta. Fakkeenyaaf buukii yoo fudhannee e-booksiin takkaama nuti hojjennee achirratti qindeessinee gadhiifna. Garuu kan achirratti daawunlood godhatee itti fayyadamu yuuzeriin nama 10,000. Kaapitaalatti itti baastu dandeettiif yeroo kee qofa. No shipping cost, no inventory. Fakkeenyaaf dandeettii viidiyoo editingii qabda taanaan koorsii kapkatii moobaayilii viidiyoo editingii qopheessita. Sana booda miidiyaalee hawaasaa kee fayyadamuun yookaan kan nama biraas fayyadamuun namootatti gurgurtaa jechuudha. Akkasumallee shortinootii viidiyoowwan barnootaa qopheessitee barattootatti gurgurachuu dandeessa. Hojiin kun baay'ee gaariidha. Yeroo tokko piroodaaktii kana qopheessinaan namootatti haala gaariin gurgurachuu dandeessa. Akkasumallee miidiyaalee hawaasaa kanneen akka Telegram chaanelii osoo qabaatte immoo baay'ee gaarii fi bu'a qabeessa si godha. Telegram chaaneliin biyya keenya keessatti fayyadamtoota baay'ee waan qabuufi jechuudha. Egaa karaalee kanaan onlaayinii irraa qarshii argachuun ni danda'ama. Tokkoon tokkoon yaadawwan armaan olii keessatti yaadni bold ta'ee ka'aa ture miidiyaa hawaasaati. Sooshaal miidiyaan warreen kanaaf ga'ee olaanaa akka isaan taphatanidha jechuudha. Sooshaal miidiyaan keessumattuu Telegiraamii, TikTokii, Instagraamis kanneen fayyadamtan warreen kana just waanuma entertainmentiif itti fayyadamu qofa osoo hin taane asirratti akka biizinesiitti yookaan immoo karaa ittiin biizinesii argatan yookaan qabdu ta'an immoo karaa ittiin bal'ifattan ittiin gootanii itti gargaaramuuf baay'ee sin gargaaraa jechuudha. Hojiiwwan amma shanan kana isiniif
ibsine yookaan immoo isiniif tarreessine isinitti himne kana keessaa kan irratti fedhii qabdan viidiyoocha irra deddeebitanii ilaaluutiin takkaan illee understand gochuudha baattan yaadasaa irra deddeebitanii ilaaluutiin kan irratti yoon hojjedhe nan milkaa'a jettanii murteessitan tokko keessaa filachuutiin nutti hima komentii irra yaada keessan nuuf ka'a. Sana booda nuti immoo viidiyoo irratti isiniif hojjennaa jechuudha. Keessumaa YouTube automationiin karaa filatamaa waan ta'eef sana irratti namoota interestii qabdanii komentii irratti yaada keessan nu kaa'uudhaan nuti immoo yeroo taanutti viidiyoo gaarii ta'eef hawwataa ta'een akkasuma karaa salphaadhaan isin hubachuu dandeessaniin kan irratti isiniif hojjennu ta'a yookaan yeroo taanu qabanne kan isiniif dhiyaannu ta'a. Egaa chaanaliin keenya chaanalii yeroo dhiyoo asitti baay'ee subscribersii olaanaa argachaa jiruu fi guddachaa jirudha. Chaanalii keenya kana subscribe gochuudhaan followersii yeroo dhiyootti 20 sanarra darbe immoo kana fagoo deemnuufis mul'ata keenya fagoo waan ta'eef akka nu bira dhaabbattan viidiyoo keenya kana immoo like gochuudhaan akkasuma share gochuudhaan namoota baay'ee bira akka qaqqabu godhaa isiniin jenna. Nagaan turaa jenna.